Oromoo jette beekte maqaan siduu uumannaa mataan siduu wayyaa dhugaa keeti. hordoftoota ilmaan Oromoo akkana wal jaalannu akkana wal kabajnu kana duratti akka nama obboleessa kiyya sanirraa dhiigni badee irraan banne jedheetti masakkaru maaliifin tahaatutu waan sana akkaan itti qabee furadhu na goosise. Egaa anta na Icciti sanallee siitu irra nagaraa baase. Har'a siitu icciti sana keessaa baase. Eebar dubbitni nuti kana Fuula ilmaan Oromoo duratti obboleessa kiyya akka nama dhiiga isaa awwaaluu deemutti maaliifin dura dhaabbadhee isaan mormaa nama lamaan falmu ifif gowwaa taayyaanii bira. dhugaa keeti. Hayyuu feete yoo taate Dhugaa. yaaddee qorattee fiddee amansiisuu illee osoo dandeessu nama sadeen sanii wajjin dhaabbattee yeroo koo gubuun dogoggora jechuufin waan sana akka waan hin godhetti ifif fudhadhee mee asirratti isin beekee zakkoo dura jawaadeen ajjeesaan isii sun Jawaadee qoteette si heerumuu deemti. jawaa zakkoo dura jawaadeen ajjeesaan yoona isii bira jiraat jawaadee bira jiraat isa duratti ilkeensi nyaadhee ija isaas naqaaf deemti beeka ija nama gartuu daanama dhufan jettee beeka Oromoon kana keessatti ani kenna nyaachuun fi miidhaanuma jala fiigee bakka nan jirutti karaan isii baasu hin jiru. Kana dhibbee usii furmaateen matooraanii baadiyyaa kas deemtee mucaa kana barbaadu jirti laata? Baadiyyaadha? Baadiyyaa misamee kana dubbatu waan baane. Eegaa micaa gammachuu keessa micaa kana dubbachuutti hin jirtu isii bilisa hedduu dhageenye sagalee. Alhamdulillah. Alhamdulillah adeera keetii galata isaa galchi. Kana rabbiiti rabbii galata galchi. Alhamdulillah. Maaliifin kana jaabeeta? Ani atummaan na bira jiraattee ja'alaa miti waan fedhe seekannu ittiin gammada. Abbaa kee ka furmaatee bira taa'ee bakka furmaateen si argattee abbaa nutti hin siin jiru san rabbiif haa beeku. Eewwan biraatiin. Eewwan biraatiin. Maaliifi yoo abaarrees numaa itti miidhama waan ta'eef. Yaa abaartuu irra ilmoon tun asii rakkatti baabaa kiyya akkana jirette ati asii rakkatta hamaa koo hamataa koo jenna. Sanii. Dhuma rakkatta. Sanii isii bira taa'ee gizee isiin dafeetti jettuun san taa'ee ilaalee waan furmaateen siin jette nuti hin abbaa. Jawaadee kana akkam gootee furmaateen maalitti facaaftee? Sammuu jijjiirte. Maa irratti jawaadeen akkanatti eduu ilmoon tun gubatte guutuu kan osoo danda'e ilmoon tun tanuma ijoollee tana isiin na hojii guddisee dhabuu hin danda'u akka haadhaati jechu jiru. Maaltu jira beektaa? Maaltu jira beektaa? Ganda isaanii keessa nama isiin sammuu sirrii beeku jiru. Bisaan isaa. Kan nuuf deemtu. Kan sammuu isaa kan fiddee keessa keessa. Akki bidaash akkanaa. Sangaa haada qabanii fedhuus ol fedhuus gad fedhuus achi fedhuus oloo fedhuus gadoo jaaniin nagarre kan jawaadee malee nagarre. Laa akka goote malee mee hin tiinni zakko biduun sababa jawaadeen akkana hin ta'u. Jawaadeen heerume malee hin fuune bara. Eenyuma heerume uqaa kan haadha ilmaan shanii kan dardara shan qabdu mee arra inni intala dubra qabaa dubra isaatti hojjetu. Tafaadhee fuudha. Hayyee dubraa fuudhuu dandeenya. Hayyee biyya gallee qabeenya san addaan ni baana. Si dura yoon gale hanqaati qabduun kophattiin si baasa qalama diimaan dha'ee. Halli ijoolleen isii dhagaa diimaa fi adii fiddee gaafa mana san keessaa si ariitu. Kulaatee duraan taa'ee yoo ta'u bishaan paastaa ta'e mataa gubbatti naqa. Bishaaniin ibiddatti naquu wayyaa ogguus ibidda. Ibiddatti naquu achi ummaa jiraami. Haa gubatu. Akka yamaa kanaa miti. Achi ummaa jiraatu. Waa ibiddaa. Ummaa keessatti garaa balleessuu waan hin feeneef amma himanii jiraabee. Mee dhiisii haa ta'u. Haa himanii fi haa haadha tana jimeeraal garaa waa dhale kana jiru. Isiidha malee. Garaan namaa kun saara buqqeedha jira. Saara buqqeetee. Hajallaa fi diriiraa dhala. Kajawaadee. Bari nama jalli waan qabu qaalitti mana jallise malee. Maali beektaa? Akkuma tokko ta'e warreessii jala deemu cufa akka tokko jira. Caalaa laala akka inni jiru. Waraqaa kanneen ijoollee waqqeef kunoo mukaffala. Waraqaan itti qabaa. Mee naafi gaafa jetteen. Leengadda sii mallattee si har'a naa mallattee si haadhaan na gaafati jaani. Kanaan na dhibee baran.
Meeqa yaada dhibeetii karaa irratti Wanta baasan qabee waraqaan itti qabaa janii ilmaan kan ol baatanii dhaadachuu jiran irra caalaa wara nu waqee jiraa janii. wanta gisee dubbattu beektaa waan qabatamatti godhuu hin dandeenye hin dubbatin. Akkasuma dhugaatii ol kaatee dubbachuun faayidaa siin qaba. Kana keessatti waraqaa sanaanaas mallatteessaa waraqaan dhalootaas siifin kannaa jeen waraqaa san mallatteessee gaafa kanneef haati dhufteeti mallatteessee kanniif jaanii. Kanaan na dhibe gaamee akkamitti deebitee waraqaa san irraa fuudha. Amma fudhadhe ilmaan kukiyya jee dhaabbadhe fudhadhe. Ati ilmoo kana deeraan taaf jettee dhaabbattee rakkoo keessaa fuutee bal'oo baaftee afaan kamiin dhaabba amma ta waraqaa kannaniif tana falmatti moo tana falmatti. Bilisee mee maal jettaan asirratti haadha biddeenaallee hin taatu isin haadha shuurooti. Hin taatu iddoo isinis haadha jettee isin eega jirtu ijoollee caalaa idaayaa fi keekiyyaas furachuu jirti. Ichi gargari mee maal jettaan? Hordoftuudhaan. Sagalee fuudhu sin arrabsine namni tokko asii arrabsine. Si an arrabsine ummaan ta'e furmaatee taate haadha jettuun ijoollee caalaatis furachuu feeti. Caalaan naa waqqa'eetti. Ijoollee caalaadha naa mallatteessii. Naa waqqa'ii waraqaan hin fudhadha. Idaayaa fi keekiyya feeti isin irra ummaan ta'e. Taate haadha nuu taate tun ati. Maali beektaa akkam godhu deemtu beektaa? Daleetuu godhachuuf. Ati dhala sabaan dhala Aayishaan dhala Hidaayaan dhalaami. Keekiyyaa gisee isin keessa fiddee. Yoo isin ergitee isin xiqqishoo lallaafina gootan kan dhiiraa kanan dhaadannaa isin gootu. Eeguus isaatu naa godhaa. Qalbii caba sadaffaadha akka isin qalbii cabdan gartee baabaan keessan lolee isiidhaaf ergamaa dafaa isin hin gee keekiyyaan gisee isin dhalaan meeqa taateef afur taatiif oguus. Dhala afur taatiif. Meen taatitu maal kaxaxxee maal yaaddee ilmaan dila kana walii qabachuu deemte sakoo. Akka godhuu deemtu na gaafadhu. Moyoonni irra gargaaruu deema. Bilisee harka tokkotti kan itti dhiqii. Aayishaas harka tokkotti kan inni. Sabaa miila tokkotti kan inni. Hidaayaa miila tokkotti kan inni. Egaa caalaan naa waqa ilmaan caalaatis. Akkaan fedheen godhaadha. Akkaan fedheen godhaadha. Amma caaluma akka feete haa gootu ta'a ilmaaniin haa kan deebi'u. Gaafa gabraa gartee gaafa. Mee akkam ta'uu deemtii tanaan laaf mataa kana na nyaate iddoo sanfaa dura hanga ijoolleen tun harkan seenin. Mataa kana na dhukkubu jira irraa dubbisii tanarraa. Alhamdulillah. Yaada akkam yaaddeen taate tun. Alhamdulillah niin fudhatee oduu isin karoora qabdu baga nuti fuunee bilisee bilisoomsin. Oduu isin tajaalaatiif deemu jirtu. Oduu isin tajaalaatiif. Kanaaf fudhadheettee. Eese. Kanaaf fudhadheettee deemu. Kanaaf fudhadheettee oduu isin jabaaf bar maalii haan beektaa? Kaan dhufeeti inni maxxanaaf deema jedha. Kaan dhufeeti ta biraa arkee sanirra gattaa'e. Ka boodaa dhufeeti kota nyaatu yaani mire kota nanti muti matana para fidaa jeen maaliif waan kana jaabeeta odoo isin ta hidaayaa fi keekiyyaan dhaa caalaa jalaa kimiyaa jalaa fuudhaa itti odoo isin karoora qabduuti bilisee isin mabbaqaa fi mana jidduu ariitu. Taisee qaddamtu jalaa fuudhamte taisee qoonqoo goositti waa hunda goositu. Kana keessatti bakka rabbiin itti dhibamee. Yaaduma akkam yaaddi an namitti hindu wallahi dhugumaani ta'addaati. An dhalaa kanaa ilma rabbiin nan garsiifne. Edoo ilmaan dira kana qabu wallahi neeramu tokko. Arra dardara shan odoon qabu dardara kiyya kanaafiin kaayoo takka. Godhee bakka isaan ol seenan ilmaan kiyya kanaaf hallii dhawu malee ol kee arra dhiida barbaadee namicha ilmaan qabu neeramu. Dardara shan maaltu godha beektaa? Dardara shan irratti dhalaa dubra sadii gisee itti geessite. Sediitti gaite akkanaan ta biraatti barbaadu jirti tan nama biraa. Isaan tunarraa baase dheengadda shuuramoo biddeena garaa qabdu. Isaan tunarraa baase. Mee isaan tunarraa baaseen san dhiiga isaan bira dheeyte maaliif baate? Nu bira maan bahin? Arra juwaadeen silaa ilmoo sanii ilmoo siitirraa qabaatee illee jecha kana ji'eetiin jira. Juwaadeen ni deebisa ilmoo sana. Ilmoo sanirraa bahu amma sakkootiin. Qabrii teetiin dhabdaa furmaatee garaa qabaachuusi jechasiiti malee jechisan irra aaru turte ati mataa keetiiti. Maali beektaa? Ni amantaa qaalitti tan. Oromoo maal jette beekte? Maqaan si du'u mannaa mataan si du'u wayyaa. Dhugaa keeti. Hordoftoota ilmaan Oromoo akkana wal jaalannu akkana wal kabajnu kana duratti akka nama obboleessa kiyya sanirraa inni badee irraan banne jedheetti masakkaru maaliifin tahaatutu waan sana akkaan itti qabee furadhu na goosise. Egaa anta na dhiqqiti kanallee siitu irra nagaraa baase. Anta na dhiqqiti maaliifin baase beektaa? Arra silaa
hafarsaan silaa jiraate obboleessa ta'e hin dubbatu beeku waan kana. Dhugaa kee. Firiinis firii maaliin dhagaan sun Aljazeera bee. otoo jiraate hin dubbatu. Dhugaa kee. Arrasiitu itti sana keessaa baase Eebar dubbiin nuti kana fuula ilmaan dhibbeetti. Oromoo duratti obboleessa kiyya akka nama dhiiga isaa awwaaluu deemutti maaliifin dura dhaabbadhee isaan mormaa Yaa falmatee waan harkatee baafatu. namni nama afuriin namni nama lamaan falmu ifiif gowwaa taa'anii beeku. Dhugaa kee. Hayyuu feetee yoo taate Dhugaa. yaaddee qorattee fiddee amansiisuu illee osoo dandeessu nama sadeen sanii wajjin dhaabbattee yeroo koo gubuun dogoggora jechuufin waan sana akka waan hin godhetti ifiif fudhadhe himyaa keenya har'aan tanaan baase. Dhugaa keeti. Mee hayyee ati arra lubbuun namaatirra tumtanii achi deebitee ilmoon irraa baatee jiran. Tumichi sanis tumni dhugaa anaa fi geelee xiyyaa tume. Abdilleen dhiira harkan wajjin itti laanne wanti fiidiyoo jiraa beeke. Numa gubbaa dhaabbateeti akka nuti tumnu nu deegare faa malee harkatti hin laanne. Asirratti maal beektaa? Inninis jawaadummaan mataa dhugaan dubbadhaa misa dhugaarraa rabbiin Eebara kadhatanii dubbiin baate maayisa. Jawaadeenis akkuma ta'an ilmaan sadi narra dhaltee narra ganneettetti furmaateenis dhaltee narra ganneettiidha shakkii qabaa dhaliin ja'uun takka je isiinis tasaa sadii fi anis gubbaan itti dhalee yoo gubbaan kun obboleessaa kun akkatti irratti xiyyeeffatee jiru kana asii waa godhe eenyutti rakkataa Dhalti isa koo isin tumne. maal lalti Aha dubbii tanaa. gaangee dhalee nama hunda keenya godhu Aboo dhugaa keeti wallaa ammuma agarte akkami yaada kana gaangee qabdee. dhalee nama hunda keenya Akkami beektee ati yaada kana. eeysisaa Hin dhaltu. yaada namaa adeemsa nama silaa yaman kana keessa bareedduu tan isiini jawaadee malee malabde Egaa eegata biyya dhalte san booda dilee kana taa'uu jirti. Akkuma taate malee fagoo